Addangaatu Hayilee magaalaa Finfinneetti hojii daldalaa irratti bobba'anii jiraatu. Aayyoon tun magaalaa Galaanitti hojii ijaarsa manneenii erga eegalanii guyyaa 15 caalee jira. Addangaatuun manneen 10 ijaaranii maatii Oromoota naannoo Sumaalee irraa buqqaanii qubsiisuuf guyyoota muraasatu isaan hafe. Mana 10 ijaaran jira. Mana kun ammoo xumuree keessa isaa lishoo godhe minxaafii bitee waan itti nyaata waan itti dhugan qopheesse. Warra buqqaanii dhufan sababu asitti simachuufan. Lammiilee kanneeniif fuulduraaf wanta karoorsanis nutti himanii jiru. Mana baaburaa 10 ijaaraa fi mana daabboo 2 ijaaraa fi bakkatti buddeen tolchamee warra dhani dhufan tolchanii saba nyaachisaniitti fayyadamanii hojjetan immoo eelee 10 bitaa fi bakka immoo. Itti immoo ataakiltiin bakkeedhaa dhufe godaa dhufe asitti immoo horii gadi bu'aadhaan akka faffalamamee akkatti jiraatan hin barbaada. Magaalaa Galaan bakka Addangaatuun ijaarsa eegalan kanatti abbootiin qabeenyaa fi uummanni lafa hektaarii 28 irratti mana 1,000 ijaaraa jiru.